Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoo. Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko. Ameen. Jaallatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyo kan sin jaallatu, sinis Waaqayyoon kan jaallattan, biyya keessaaf biyya alaa teessanii sagantaa OCN sa'aatii kanatti hordofaa kan jirtan maatiiwwan Waaqayyoo, jalqabaa abbooliin lubootaa, obbolawwan diyaaqonootaa, maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyo kan sin jaallatu, sinis Waaqayyoon jaallattanii jecha isaa kana dhagaadhaaf qophooftanii kan jirtanii maqaa Waaqa jiraataatiin akkam jirtu, akkam turtanii, akkam yoo nageessani. Ameen. Galata kee jennee akka nuti sagalateeffannuuf qooqa keenya kan nuuf saaqe Waaqni abboolii keenya, gooftaan keenya, fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos bakka nuti deemnu kallattii keenya hundumaa irratti eegee kan yoo naannoo ga'e galanni fulfinni oqubaan maqaa isaaf haa ta'uuni. Maqaa isa waamnee maqaa ishee dagachuun kan nurraatiin mallee deessu Waaqa uumaa araarsu ijoollee tawaahidoo obboleetti ergamootaa haadha saba hundumaati isaati keenya qulleettiin dubroo Maariyaam maqaan ishee kan kabajame kan galatoome nuuf haa ta'uuni. Ergamoonni toloonni qulqulloonni Waaqayyoo yeroo hundumaa ba'uuf galuu keenyatti marsanii kan nu eegan kabajni ulfinaa isaaniifis haa ta'uun. Egaa maatiiwwan Waaqayyoo sa'aatii kanatti jechi dubbii sagalee Waaqayyoo keessaatii mata duree godhannee kan nuti waliin barannu Matsaafa Iyyaasuu boqonnaa 1:11 irra sagalee isa jiru kana waliin ilaalla. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos iccita isaa isa dhokate nuuf ibsee isa fagaate immoo gara keenyatti dhiyeessee jecha isaa isa qulqulluu kanaan akka nu barsiisu, akka nu gorsu jaalalaaf eeyyama Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Mata dureen barnoota keenyaa irrattis yeroo ilaallu barnootichis akkas jedheetu ni dubbataan. Galaa keessan qopheeffadhaa jedha. Galaa keessan qopheeffadhaa jedheetu ni dubbataan. Egaati abbaan sagalee kanaa gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosidhaan. Matsaafa Iyyaasuu kana irratti boqonnaa 1:11 irratti galaa keessan qopheeffadhaa jedhee yeroo dubbatutti galaa nuti qopheeffachuu qabnu yeroo kam, akkamitti, eessatti qopheessina isa jedhu kana gabaabinaan ni ilaallachuudhaan. Egaa maatiiwwan Waaqayyoo kaayyoon inni jala qabaa, kaayyoon barnoota kanaa maalidha isa jedhuufi karaa daandii dheeraa nama deemsisuu danda'u, karaa ittiin daandii dheeraa ittiin deemuu dandeenyu qopheeffachuudha kaayyoon barnoota kanaa jechuudhaan. Galaa yeroo jennu galaan kun isa kamidha laata isa jedhu immoo sirriitti adda baafneetu beekuutu barbaachisaadhaan. Egaa galaani bakka lamatti qoodamaan galaa karaa dheeraa nama deemsisuu fi galaa karaa gabaabaatti nyaatanii fixan jechuudhaan. Inni karaa gabaabaatti nama deemsu yookaan galaan karaa gabaabaadhaaf hojjetamu isa kam kan jennee fudhannee yoo ilaalle yeroo umaa fi daandii xinnoo deemaa waan jirruuf daandiin keenya gabaabduu waan taateef daandiin keenya heddummina waan hin qabneef daandii amma irra deemnu qofaatti si'a tokko qofaa kan itti fayyadamnu isheen kun galaa xiqqoo jedhamti. Daandiin karaa dheeraa itti fayyadamuu dandeenyu daandii karaa dheeraa yeroo deemnutti galaa nuti fayyadamnu galaa nuti qopheeffannu immoo isa kam isa jedhuufi hamma dhumaatti yookaan immoo kallattii deemuu dandeenyu sanarratti karaa deemuudhaaf kaane sana hamma dhumaatti geenyee oddoo geenye sana geenyee galaa xumuraa hamma nyaannutti hamma kana kan nama deemsisuu danda'u yookaan karaa dheeraa kan nama deemsisuu danda'u galaa isa kallattii dheeraa nama deemsisuu jechuudhaan. Inni kun immoo isa kam jennee fudhannee yoo ilaalle jecha kana irratti galaa keessan qopheeffadhaa kan jedhe gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos raajii kanarra goreetu kan inni dubbate, Iyyaasuunis kan inni dubbate jecha kana waan guddaa tokko waan of keessaa qabuufidhaan jechuudhaan. Egaa Iyyaasuun eenyudha jennee jalqaba fudhannee yoo ilaalle hangafa raajotaa kan ta'e qulqullichi Museeni biyya lafaa kana keessa taa'ee yeroo saba Israa'eliin kana geggeessaa ture saba Israa'eliin daandii isaan irraa maqan irraatti daandiitti deebise oddoo isaan kufanii isaaniin kaase oddoo isaan dagatamanii isaanii yaadachiise daandii dhugaa isa karaa Waaqayyootti isaan geessu irratti yeroo inni isaan turse isaaniin dhaabee Waaqayyo wajjin wal agarsiisaa yeroo ture sana keessatti qulqullichi yookaan hangafa raajotaa kan ta'e Museen jechuudhaan. Yeroo kana guyyaan tokko hin ga'e yeroon fudhatamuu isaa hin ga'e barri isaa gaafa dhumu lubbuudhaaf fooniin adda ba'e jechuudhaan yookaan ni boqote jireenya addunyaa kanarraati adda ba'e gara Waaqa isaa filateen jechuudhaan. Kana booddee sabni kun qofaasaa akka hin jiraanneef sabni kun qofaasaa taa'uun waan hin malleef Waaqayyo bakka Musee akkuma Museetti kan geggeessuu danda'u Iyyaasuu kan jedhamu kana Waaqayyo ni kenneef jechuudhaan. Iyyaasuudhaanis Waaqayyo akkas jedheen. Yaa Iyyaasuu kana booddee ati deemi saba kanas naaf geggeessi
saba kana booddee har'aa kaateetu situ geggeessa jedhee Waaqayyo itti himeen jechuudha. Kana booddee maal jedheeni Iyyaasuun yaa gooftaa umuriidhaan kan fagoo na caalan jiru, beekumsaan fagoo kan na caalan jiru, wanta hundumaatiin kan na caalan jiru, ani garuu isaaniin gadidha. Jarreen kana namoota gurguddoo kan akkamittan geggeessa jedheetu Iyyaasuunis Waaqasaa uumaasaa gooftaasaa gaafate jechuudhaan. Yeroo kanattis Waaqayyo akkas jedheetu itti dubbataan jechuudhaan. Naannoo lakkoofsa 9 irratti Iyyaasuu ani uumaan kee, ani gooftaan kee, ani waaqni kee inni jabaan si wajjinan jira waan ta'eef saba kana geggeessuudhaaf, saba kana fuutee deemuudhaaf waan tokko illee hin sodaatini. Saba kana kallattii inni irra deemuu qabutti anatu si agarsiisa. Jecha koosa ogummaa gaarii qabu kan natu afaan kee keessa bulcha. Kanaaf ati kana booddee hin sodaatini. Saba koo kana geggeessi, saba koo kana fuudhii deemi jedhee gaafa inni itti dubbatus innis sagalee Waaqayyoo kana jecha dubbii isaa kana gaafa dhaga'utti mormii tokko malee yaada isaa guutuudhaan qalbii isaatti sassaabbatee gara yaada Waaqayyoo keessummeessu, gara hojii dubbii Waaqayyoo keessummeessutti ni deebi'e. Waaqayyo isa geggeesse jechuudhaan. Kana booddee maal jedhee dubbata? Egaa hoo jedheen galaana diimaa kana ce'uudhaaf jirtu, laga Yordaanos kanas ce'uudhaaf jirra. Karaan nuti deemnu fuuldura keenya kan jiru kan fuuldura keenya kan jiru karaan keenya dheeraadha. Daandii nuti deemnu kun fagoodha waan ta'eef galaa qopheeffadhaa jedheetu warroota fuudhee deemaa jiru kan saba Israa'el kanatti Iyyaasuun ni dubbate jechuudha. Galaa keessan qopheeffadhaa. Galaan sin qopheessitan immoo karaa gabaabaa kan ittiin deemtan utuu hin taane daandii dheeraa kan ittiin deemnudha waan ta'eef daandiin fuula keenya dura jiru daandii dheeraadha. Kanaaf galaa keenya haa qopheeffannu jedheetu itti dubbate. Kana booddee galaa isaanii qopheeffatanii kaanii qajeelan jechuudhaan. Boqonnaa 9 lakkoofsa 4 irratti maal jedhaani? Karaan kee dheeraadha waan ta'eef harka kee irratti galaa sirrii baadhu jedha. Karaan kee dheeraadha. Kanaaf daandii deemaa jirtu kana irratti karaa dheeraa waan deemaa jirtuuf galaa isa sirrii ta'e, galaa isa amma dhumaatti si deemsuu danda'u, galaa isa si harkaa dhumuu hin dandeenye isa kana qopheeffadhu jedheetu itti dubbateen jechuudhaan. Kana booddee innis yookaan sabni kunis maal godhaniin sagalee Iyyaasuu kana dhaga'anii Iyyaasuu kanarra kan boqotee dubbachaa jiru, Iyyaasuu kanarra bulee saba kana kan asoofsiisaa jiru Waaqa ta'uusaa, uumaa ta'uusaa gaafa baranis isaanis akkas jedhaniin galaa isaanii qopheeffachuudhaaf yaada qalbii isaanii hundumaa sirreeffataniitu jechuudhaan gara Waaqa isaanii, gara uumaa isaanii deemaniitu galaa isaanii harkatti baachuudhaaf of qopheessan jechuudhaan. Yaada isaaniitiin gara uumaa isaaniitti deebi'an jechuudha. Kana booddees galaa isaanii amma dhumaatti isaaniin daandii dheeraa isaan deemsisuu danda'u qopheeffatan. Egaati kana irratti fudhannee yoo ilaalle galaa inni jedhame kun maalidha? Galaa inni qophaa'e kun immoo isa kamidha jenne yoo ilaalle Matsaafa Iyyaasuu kanuma irratti yoo ilaalle boqonnaa 1 lakkoofsa 5 irratti Waaqayyo Museedhaan akkas jedheetu dubbateen. Ani si duukaan jira waan ta'eef daandii kee filadhu jedheen. Ani si duukaan jira. Daandii kee filadhu, kallattii irra deemtus filadhu, anatu si duukaa jira, anatu si geggeessaa jira jedheen. Kanaaf daandii kee filadhu yeroo jedhu daandii inni dheeraa irra deemu moo gabaabaa irra deemu kan inni filatu itti hime. Lammata moo galaa inni qopheeffachuu qabu itti hime jechuudhaan. Kanaaf filannoo Waaqayyoo nuuf kenne isa kamidha as keessa? Daandii Waaqayyoo wajjin nu geggeessuu danda'u filannoo Waaqayyoo kan ta'e, yaada Waaqayyoo kan ta'e isa kami jennee yoo fudhannee ilaalle inni jalqabaaf inni tokkoffaan laphee dhugaadha kan daandii nuti qopheeffachuu qabnu. Galaan keenya inni dhugaan. Galaa sirrii nuti baannee deemuu qabnu. Galaa nuti karaa dheeraa ittiin deemuu qabnu. Galaa nuti kallattii dheeraa ittiin deemne hamma dhumaatti Waaqayyoo wajjin jiraachuu dandeenyu galaan keenya inni sirriif tokkoffaan laphee dhugaadha jechuudha. Laphee dhugaa yoo qabaan, laphee qulqulluu yoo qabaan, yaada qajeelinaa yoo qabaan, yaada wal qoqqoodinsaarraa adda baane yaada dhugaa Waaqayyoo wajjin nu jiraachisuu danda'u yoo qabaanne dhugumatti nuti lapheen keenya inni qulqulluun Waaqayyoo wajjin taanaan galaa sirrii qabannee deemna jechuudhaan jechuudha. Tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 16 lakkoofsa 7 irratti akkas jedheetu dubbatan. Namni qaama ilaala, Waaqayyo garuu laphee ilaala jedha. Namni qaama qofaa ilaalaan Waaqayyo garuu keessa namaati ni ilaala. Laphee namaas ni ilaala Waaqayyo. Kalee namaas sakatta'ee kan bira ga'ee ilaaluu danda'u Waaqayyo keenya, gooftaa keenya, fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoos qofaadhaan jechuudha. Kanaaf daandiin dhugaan, daandiin sirriin, daandiin qajeelinaa inni Waaqayyo wajjin nu jiraachisuu danda'u karaa dhugaa itti deemuu ittiin dandeenyu laphee qulqulluu yoo qabaanne qofaadhaan. Hamma laphee qulqulluu hin qabnetti
hamma waa'ee qomoo labsina taanaan hamma waa'ee wal qoqqoodinsaa labsina taanaan waa'ee nageenya dhabuu labsina taanaan yeroo hundumaa waa'ee kana labsina taanaan kadhannaarra adda baane jiraanna taanaan qulqullootarra adda baane jiraanna taanaan dubree maariyamirra adda baane jiraanna taanaan dhugumatti yaa saba waaqayyoo laphee dhugaa laphee isa sirrii qabannee karaa dheeraa deemaa jirraa yoo jenne hin danda'amu jechuudha. Waaqayyoorra adda baane jiraachuu waan hin dandeenyeef daandii eebbifamaarraa adda baane jiraachuu waan hin dandeenyeef dhugumatti lapheen dhugaan lapheen sirriin lapheen qajeelaa ta'e dhuguma karaa waaqayyoorra nama deemsa. Kan laphee keenya qoree ilaaluu danda'u immoo waaqayyoodha waan ta'eef laphee keenya namni yoo bakkee keenya ilaale waaqni inni beeku dhugaatti keessa keenya ilaala waan ta'eefidhaan jechuudhaan. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 2:23 irratti akkas jedheetu ni dubbatan. Waaqayyo laphee namaa fi kalee namaa sakatta'ee ilaaluu danda'a. Namni garuu bakkee namaa miidhagina namaa ilaaleetu ibsa namaaf kenna. Waaqayyo garuu laphee keenyaa fi keessa keenya hunduma kalee keenya sakatta'ee bira ga'ee ilaaluu ni danda'a. Namni garuu bakkee keenya qofaa beekan. Yaa saba Waaqayyo kanaaf maaliif hin jedheen laphee dhugaan daandii dheeraa nama deemsisuu danda'a. Laphee dhugaan gara waaqayyootti nama dheeressuu danda'a. Laphee dhugaan waaqayyo wajjin nama jiraachisuu danda'a waan ta'eef laphee dhugaan dhuguma daandii isa waaqayyo nuuf filatedha. Dhuguma daandii isa filannoo waaqayyoo ta'edha. Dhuguma daandii isa gara waaqayyootti nama deebisuu danda'u waaqayyo isa daandii dhugaadha jedhee isa inni nuuf kenne kun inni kun laphee dhugaa qabaachuudha. Hamma laphee dhugaa hin qabnetti daandii dhugaadhaan nan deema. Dhugumaan waaqayyo wajjinan jira. Galaa dhugaa galaa sirrii isa waaqayyo naaf kenne kan galaa dhugaa baadheen deemaa yoo jenne sobadhaan jechuudhaan. Hamma lapheen keenya waaqayyo wajjin ta'e isa wajjin jiraachuu hin dandeenyetti jechuudhaan. Kanaaf laphee dhugaan waaqayyo biraati nama barbaachisa jechuudhaan. Maal jedhe Faarsaa Daawit boqonnaa 44 lakkoofsa 21 irratti inni dhuguma laphee namaa qoree ilaaluu ni danda'a jedhe. Inni dhugumatti laphee namaa qoree ilaaluu ni danda'a. Galaa dhugaa baachuu keenyaa fi galaa isa sobaa galaa daandii dheeraa nama deemsisuuf galaa daandii gabaabaarra nama deemsisuu danda'u baannee akka deemaa jirru baannee deemaa jiraachuu keenya kan beeku waaqayyo keenya qofaadha. Gooftaa keenya qofaadha jechuudhaan. Daandiin kun dhuguma karaa dheeraa kana nu deemsisuu danda'a. Daandiin keenya kun dhuguma hamma dhumaatti karaa milkaa'inaadha. Daandiin keenya kun bu'aa bahii hin qabu. Daandiin keenya kun gufuu hin qabu. Daandiin keenya kun tabba hin qabu. Dadhabbii hin qabu jennee kan nuti beekuu dandeenyu yoo dhuguma galaa sirrii yoo qabaannee jirra ta'edhaan. Hamma galaa sirrii baannee hin jirra taanaan immoo kana fuuldura waaqayyotti beekuu hin dandeenyu. Amantii hin qabnu waan ta'eef jechuudhaan. Kanaaf dirqama daandiin dhugaa kan ittiin baruu dandeenyu galaa sirrii qabannee akka nuti deemaa jirru kan ittiin baruu dandeenyu laphee dhugaa fuula waaqayyootti yoo qabaanne qofaadhaan jechuudhaan. Inni lammaffaan karaan filannoo inni dhugaa galaa sirrii qabannee ittiin deemuu dandeenyu kan waaqayyo nuuf filate isa kamidha kan jedhu amanamummaadha. Amanamummaan gahee guddaa qaba. Fuula waaqayyootti waaqayyoof amanamnee hin jirra yoo ta'e waaqayyoonis amannee amanamneef jirra yoo ta'e dhuguma nuti hamma dhumaatti daandii sirriirra galaa sirrii qabannee deemaa jirra jechuudhaan. Furannee yoo ilaalle gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos jecha isaa tokkoon akkas jedheetu ni dubbata jechuudhaan. Wangeela Luqaas boqonnaa 3 lakkoofsa 23 irratti maal jedhaan? Ganama ganama yeroo hundumaa waaqayyo jabaadha. Waaqayyo sagalee isaatiifis amanamaadha jedha. Egaa waaqayyo jecha dubbii sagalee isaatiif amanamaa ta'e nuti immoo ijoollee eenyuuti jennee of gaafachuutu nu barbaachisa. Dhuguma ani mucaa waaqayyoodha yoon ofiin jedhe waaqayyoof amanamuudha. Ilmi abbaan koo abaluudha yookaan abbaan koo egeleedha kan jechuu danda'u yoo dhuguma abbaasaa sanaaf amaname qofaadhaan. Nuti immoo waaqayyo uumaa keenya, waaqayyo gooftaa keenya, waaqayyo abbaa keenya, jiraachisaa keenya daandii milkaa'ina keenyaati jennee dubbachuu kan dandeenyu afaan guunne dhuguma yoo waaqayyoof amanamnedhaan. Daandii amanamaarra yoo dhaabbanne dhugumatti waaqayyoof amanamne jirra yoo ta'e dhuguma nu warra galaa sirrii baatee jirudhaan yaa saba waaqayyoo. Hamma galaa sirrii baannee hin jirrutti dhuguma waaqayyoof amanamne jirra yoo jenne kun sobadha jechuudhaan. Daandii sirriirra galaa sirrii baannee deemna yoo ta'e kun inni dhugumatti of beekna yoo ta'e waaqayyoof amanamuun isa dirqamaadhaan jechuudhaan. Kun dirqama amantii keenyaati jechuudhaan. Wangeela Maatewos boqonnaa 25 lakkoofsa 21 irratti yoo ilaalle gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos
tajaajiltoota isaa walitti qabee yookaan immoo jarreen sana sadaniif kennaa isaaniif kenne jedha. Sagalitti jalqabu akaasne yoo ilaalle maal jedhaan mootii tokkotu ture jedha. Gara biyya biraa deemuudhaaf gaafa ka'utti biyya fagoo deemuudhaaf ka'eetu hojjettoota isaa keessaa nama 3 walitti waame jedha. 3 isaanii kanas waame maal jedheen isa tokkoofi makliitii inni baachuu danda'u tokko laate, isa tokkoof 2 laate, isa tokkoof 3 laate jedha, 5 laate jedha. Jarreen kana hunduma isaaniiti makliitii akka humna isaaniitti akka isaan baachuu danda'anitti itti kenneetu maal jedheen galaa isaanii kana isaaniif qopheessee itti kennee deeme. Galaan isa tokkuma qofaa baachuu danda'a. Daandiin isaa gabaabaadha waan ta'eef. Inni tokko inni lammaffaa 2 qofaa baachuu danda'a. Humna isaati waan ta'eef inni itti aanu 5 baachuu danda'a. Jarreen kana itti kennee galaa kanaan akka isaan gara fuulduraatti darban waan barbaadeef itti kenneetu gaafa inni isaan irraate gara barbaade yeroo deemutti guyyaan gaafa ga'u deebi'ee jarreen kana deemsa isaanii kana ni ilaale, kallattii isaanii kana ni madaale. Kallattii isaanii kana madaale maal jedheen isa tokko bira gaafa dhaqu inni sun ammayyuu waan tokkotti bu'aan buusne. Inni lammataa bira gaafa dhaqu gooftaa 2 natti laatte kun waan immoo bu'aatti buuse 2 kunoo argee 4 taasiseera. Inni 5 fudhates itti hojjete 5 itti dabalee 10 taasiseen dachaadhaan deebiseetu gara mooticha sanaatti fidee laateen jechuudhaan. Mootii kanaaf amaname waan itti laatame kana amanamummaadhaan fuudhanii amanamummaadhaan fidaniitu gatii isaa kana itti baay'isanii bu'aatti buusanii galaa sirrii taasisaniitu fidanii gara mootichaatti ni laataniin. Kana booddee inni lammaffaa sunis ni dhufe. Inni gaafa inni dhufu akkas jedheetu itti dubbate yaa gooftaa galaati natti laatte kunoo tokkuma natti laatte tokkoon kanas baadheen jira isa kanas immoo kunoo boolla qoteen awwaaleen jira jedhe. Dhugumatti yaa saba Waaqayyo kennaa Waaqayyo kan nutti kenne kan awwaalle baay'ee keenya jiran waan Waaqayyo harka keenyatti kennee jiru baay'oleen keenya awwaallee oddoo itti jiru ni jiran. Kennaa Waaqayyo kana awwaaluun keenya itti gaafatamuun keenya hin hafuun jechuudhaan. Galaa Waaqayyo galaa sirriidhaan karaa deemuu dandeessa jedhee nutti kenne kan nuti awwaalle har'as namoota baay'eetu jira. Namoota meeqa keenyatu kennaa Waaqayyo nuu kenne isa kanaan itti hojjechaa jirra laata mee of gaafannuun. Inni kaan nama gorsuudhaan, inni kaan daandii Waaqayyotti nama deebisuudhaan, inni kaan ollaaf ollaa walitti araarsuudhaan, inni jaarsa ta'e hojii isaa irraanfateera. Dargaggeessa inni ta'e mana Waaqayyoo irraa adda baheera. Luba kan ta'e kadhannaaf qaddaasee irraa adda baheera. Tajaajilaa wangeelaa kan ta'e wangeela tajaajilu wangeelaa labsee saba Waaqayyo deebisuu irraa adda baheera. Inni kun eessa jira laata yaa saba Waaqayyo? Nuti galaa isa kamiin qopheeffannee jirra laata? Dhaabbachuu keenya qofaa miti iddoo kana. Hammam galaa akkamii qopheeffannee jirra isa jennu of gaafachuutu nurraa barbaachisaan. Yaa saba Waaqayyo galaa sirrii inni kana booddee garbichi kun gara huumaa isaa dhaqee gara gooftaa isaa dhaqee ilaa bu'aan itti buusa kana jennaan gooftaanis amanamummaa isaa argee kana booddee waan xiqqoo irratti waan amanamteef waan guddaa irratti si muuda gara gammachuu isa bara baraa laftiif samiin kun utuu hin uumamin kan siniif isin qophoofte kan gara mootummaa koo isa dhugaa kanatti galaa jedheetitti dubbateen. Galanniif ulfinni Waaqayyoof haa ta'uun gammachuun kana caala hin jiru. Badhaasni kana caala hin jiru. Amanamummaan fuula Waaqayyootti namaaf dhugaa namaaf ba'ame hamma kanaan nama geessisu multoo isa dhugaa kanaan nama geessisu tasumaallee hin jiru yaa saba Waaqayyo. Namoota meeqa keenyatu Waaqayyoof amaname gara mootummaa isa bara baraatti gali jecha jedhamu kana sagalee dhagaye. Waaqayyo laphee nuuf laate akka gara isaatti deebinee ittiin dhageenyu nu haa taasisuun. Inni sun garuu hin awwaale kennaa Waaqayyo. Galaa itti laatame sana awwaaleetu egaa gooftaa jabaa ta'uu keenan bare gara jabeessa ta'uu keenan bare inni kanaafiyyuu kennaa ati natti laatte kana boolla qoteen kunoo as keessan awwaale jedhe. Anaani garraamii ta'uu koo kan hin barre jabaa ta'uu koo maaltu si barsiise? Akka hamaa ta'es maaltu si hubachiise? Garraamummaan koo maaf si jalaa dhokate? Kun hunduu si jalaa dhokate maaliifati? Har'a kana jecha akkasii kana dubbate jedhe gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos jecha isaa isa dabarre kabajamaa sanaan gadi of qabe itti dubbateen. Hammayyuu namni kun isa owwaaleerrayyuu hammayyuu mataa isaa gadi qabachuu hin dandeenye. Falmii isaa obsuu hin dandeenye. Kana booddee egaa harka miilla isaa hidhaati gara abidda bara baraatti buusaa gara sanatti geessaa jedheen gooftaan. Ilaala Waaqayyo murtoodhaan gara keenyatti dhufa bichaa otoo hin taane Waaqayyo gammachuudhaan eebbaan araaraan dhiifamaan gara keenyatti dhufe akka nuti daandii dheeraa kana galaa sirrii qabannee deemnu Waaqayyo nu barbaade. Inni kun garuu ofii isaatiin barbaade. Waaqayyo kana hundumaa irraati nu haa baraaruun jechuudha. Kanaaf Waaqayyoof amanamuun dirqama keenyadha. Waaqayyoof amanamuun hamma dhumaatti mootummaa isaa isheen dabarre sana keessa nama kaa'an jechuudhaan. Inni ittaanu inni sadaffaan
waaqayyoon filatamuudha. Waaqayyoon filatamuudha. Kan waaqayyoon hin filatamne yoomiyyuu galaa sirrii baatee deemuu hin danda'uun akkas jedhani. Wangeelaa Maatewos boqonnaa 19 lakkoofsa 27 irratti yaa gooftaa jedhaniin bartoonni isaa gara isaatti dhaqanii yaa gooftaa wanta hundumaa dhiifnee nuti si duukaa buunee jirra. Yaa gooftaa maatii keenyas maasii keenyas maaddii keenyas firoottan keenya jireenya keenya biyya lafaa keessatti jiraannu hundumaa dhiifnee siin ordofnee si duukaa buunee jirra. Karaa keerras deddeebi'aa jirra. Si duukaas taanee jirra. Yaa gooftaa daandii dhugaa kana qabannee jirra. Galaa nuti harkatti ba'annu galaa karaa irratti nu jalaa dhumu miti. Ati galaati nuuf laatte kun galaa karaa irratti nu jalaa dhumu otoo hin taane hamma dhumaatti kan deemnee itti fayyadamuu dandeenyudha. Yaa gooftaa nu wanta hundumaa dhiifnee si duukaa kaanee jirra. Hixaan keenya carraan keenya inni dhumaa maalidha jedhanii gooftaa gaafataniin. Carraan isaanii inni dhumaammaa mootummaa waaqayyoo ishee hin dabarre sana keessa jiraachuudha. Eebbaan jiraachuudha. Araaraan jiraachuudha. Yeroo hundumaa waa'ee dubbii waaqayyoo dubbachaa jiraachuudha. Sagalee waaqayyoo dhugaa bahuudha. Jecha isaa isa hin dabarre sana jecha gooftaa isa nama eebbisu. Jecha gooftaa isa nama jiraachisu. Jecha gooftaa isa warra gaddan jajjabeessu. Isa warra caban suphu. Isa warra irraanfataman isaaniin oddoo isaan kufanii isaaniin itti kaasee karaa sirriirra isaaniin dhaabuu danda'u. Isa kana qabatanii galaa sirrii kana qabatanii waan deemaniif hamma dhumaatti uumaa isaanii wajjin isaaniin jiraachisa jechuudhaan. Inni kam galaa isaan qabatanii jiran sun jechuudha. Kanaaf egaa carraan keessan inni dhuma hamma dhumaatti na duukaa jiraachuudha. Kana booddee gaafan murtii isa lammataatiif deebi'ee gara addunyaa kanaatti dhufu jedheen gooftaan galanni ulfinni isaaf haa ta'uun. Teessoowwan 12 sanarra teessaniitu murtii laattu jedheen. Ilaalaa. Galaan waaqayyoo biraati inni sirriin namaaf kennamu isa kanadha. Gaafan deebi'ee dhufu lammata teessoowwan 12 sanarra teessanii ana duukaa murtii laattu. Murtii allaadhu kanas ni teessanii dhugaanii baatu. Yaa kana booddeeti isiniif kan ta'u carraan keessan inni dhumaa isa kanadha jedheen. Kan kana caalummoota sumaa hin jiru yaa waaqa. Isa ijoolleewwan waaqayyo. Kan waaqa biraa nuuf kenname. Isa biraati kan nutti kenname carraa inni sirri hiree inni sirri karaan qajeelaa inni sirri galaa sirrii baatanii fuula isaatti gaafa dhiyaannu amanamummaadhaan isa kana waaqayyoon filatamanii wambarii teessoo dhugaa 12 irra taa'uudha jechuudha. Teessoo sirriirra taa'uudha. Teessoo dhugaarra taa'uudha. Teessoo qajeelinaarra taa'uudha. Akka yeroo ammaa kana wambarii jalloo irra taa'anii murtiin taane murteessan miti. Wambarii silleen taane kan eenyu nama jalaa fuuchuu danda'u wambarii biyya lafaarra taa'anii murtii jabaa, murtii jallinaa, murtii du'aa, murtii lubbuu balleessu kan dhala namaatti laatanii miti. Yaa saba waaqayyoo har'as ta'e bor jecha dubbii isaa kanaan walitti taa'imnu. Obboloota keenya irratti murteessuu hin qabnu. Hamaadhaan murteessuu hin qabnu. Sobaan dhugaa nama irratti bahuu hin qabnu. Kun galaa sirrii miti. Galaa dura fuula waaqayyootti nama jiraachisuu danda'u miti. Galaa isa sirrii bor fuula waaqayyootti nama dhiyeessu miti. Wambarii jalloo irra taa'anii murtoo hin taane murteessuun. Karaa hin taane irra deemanii murtoo hin taane murteessuun biyya lafaa kana keessatti yeroo jirrutti eenyuyyuu abbaan aangoo kamiyyuu jechuudhaan. Abbaan murteewwam kamiyyuu, abbaan alangaa kamiyyuu biyya lafaa kana keessa yeroo jirrutti oddoo waaqayyoo kana kaa'ee isa kaa'etti of beekuutu barbaachisaadha. Yaa saba nana kan achi nu kaa'e eenyu jennee beekuutu qabna. Yaa kan biyya bulchu, yaa isa biyya bulchuu danda'u, yaa isa biyya kana geggeessu eenyu kan achi kaa'e waaqayyoodhaan. Kan achi aangoorra isa kaa'ee jiraachisa waaqayyoodhaan. Galaa kana baatee saba kana akka inni tajaajilu, galaa kana baatee saba kana akka inni geggeessu kan isa kaa'e waaqayyoodhaan. Galaan kun immoo nama biraa miti kan waaqa biraa namaaf kennamudha. Eenyuyyuu biyya lafaa kana keessatti gaafa waaqa isaa wajjin jiraatu yoo dhuguma galaa sirrii qabatee jira ta'e fuuldura waaqayyootti amanamee waaqayyoof amanamee jiraachuutu inni barbaachisa jechuudhaan. Inni gara biraani qulqullummaadha. Qulqullummaan murteessaadha yaa saba waaqayyo. Qulqullummaa yeroo jennu callisnee afaanumaanii qulqullummaa jennee darbuun tasumaatiin nurraa hin barbaachisu. Qulqullummaan hundee hundumaati. Bu'uura wanta hundumaatiif jechuudhaan. Qulqullummaa qabaannaan immoo wanti tokko gara Kiristoositti illee isa qulqulluu kan ta'e, isa dhugaa kan ta'etti itti gara isaatti dhiyaachuu wanti nu daangessu hin jiru. Anis qulqulluu akkuma ta'e, isinis qulqulloota ta'a jedhe isatu dubbate waan ta'eef. Qulqullummaa qabaannaan fooniif dhiiga isaa isa qulqulluu ta'etti dhiyaachuu wanti nu sodaachisu hin jiru. Gara fooniif dhiiga isaa isa qulqulluu ta'etti wanti akka hin dhiyaanne nu taasisu tasumaa hin jiru. Fooniif dhiiga Kiristoositti dhiyaannee irra taanaan immoo galaa sirrii baannee deemna yaa saba waaqayyoo. Galaa keessan qopheeffadhaa kan jedhame nutti dubbatameef sababa kanaatiif. Qulqullummaa qabaannaan dhugumatti nuti laphee qulqulluudhaan gara waaqayyootti jiraanne jirra. Seera ba'uu boqonnaa 15 lakkoofsa 11 irratti akkas jedhaan. Qulqullummaadhaan kan kabajamte, ulfinaan kan ol jette, jabaan akka keetii eenyutu jira? Qulqullummaadhaan kan kabajamte,
ulfinaan ol kan jette yeroo hundumaa teessoo kee irratti kan kabajamte galanni yeroo hundumaa daandii hundumaan luboota 20 arfaniin maanguddoota 72 barattoota kee 12 saba kee addunyaa kana keessa jiruun uumama kanaan yeroo hundumaa uumama 22tiin galanni kan siif ta'u kan akka kee eenyutu jira kabajamaan qulqullaa'aa kan ta'e addunyaa kanas qulqulleessuu kan dandeessu isa biyya lafaa kana keessatti cubbuudhaan kufee irraanfatamee jiru achi iddoo kufeeti kaaste qulqullummaadhaan kan geessu kan akka kee eenyutu jira yaa Waaqayyo jedheetu ni dubbatama jechuudha. Kanaafidhaani qulqullichi Daawit maal jedheen yaa gooftaa anaaf wanta hundumaa caalaa laphee qulqulluu anaaf laadhu daandii qajeelinaarra kanan ittiin deemuu danda'u kanan ittiin si wajjin jiraachuu kanan danda'u karaa qajeelinaarra kan ittiin deemuu danda'u laphee qulqulluu anaaf kenne jedhe ilaala laphee qulqulluu waaqa isaa biraatti uumaa isaa biraa kadhate jechuudha. Kanaaf laphee qulqulluun dirqama nu barbaachisa laphee qulqulluun waaqayyo wajjin jiraan nu barbaachisa jechuudha. Laphee qulqulluu qabaachuuf immoo qulqullummaan nu barbaachisa inni kun immoo qulqullummaadhaan gara waaqayyootti dhiyaachuudhaan jechuudhaan. Faarsaa Daawit boqonnaa 96 lakkoofsa 9 irratti maal jedhaan qulqullummaadhaan kan sodaatamtu yaa gooftaa saganniif ulfinni yeroo hundumaa fuula kee siif ta'a jedhe qulqullummaadhaan kan jiraattu yeroo hundumaa saganniif ulfinni siif ta'a jedhe saganni ulfinni qomma'uun waaqayyoodhaaf jilgeenfachuun suuraa inni yookaan dannaba inni nu laate uffanne fuula waaqayyootti dhaabbanne dannaba sirriidhaan gara waaqayyootti deebine dannaba isaa suuraa isaa kabaja isaa uffanne gara isaatti gaafa dhufnu qulqullummaa isaatiif qommomne sagaduutu nu barbaachisaan. Galanni ulfinni saganni ammayyuu isaaf haa ta'uun kanaaf waaqayyo wajjin gara waaqayyootti yeroo dhiyaannutti qulqullummaadhaan dhaabbachuutu nu barbaachisa. Tokkoffaa Ximootiyoos qulqullichi Phaawulos kan barreesse boqonnaa 2 lakkoofsa 15 irratti maal jedhaan yaa gooftaa qulqullummaan kee hundumaan olitti nama sodaachisa kabajni kee daandii namatti agarsiisa jireenya ati biyya lafaa kana keessatti dhiphattee nuun gara jireenyaatti nu deebiste nuuf daandii dhugaa nu agarsiisa jedheetu qulqullichi Phaawulos ni dubbata jechuudha. Karaa irratti ture waan beekuuf daandii irratti kufee ka'e kan inni ittiin ka'e qulqullummaa waaqayyootiin waaqayyootu waan isa waameef waaqayyo karaa qajeelinaa irratti isa waan deebiseef waaqayyoon leellisee akkas jedheetu waaqayyoon nu dubbata qulqullummaa keetiin daandii qajeelinaa irra jiraadhe ulfina keetiin iddoo kabajaan dhaabbadhe abbummaa keetiin saba kanan tajaajile yaa gooftaa jedheetu qulqullichi Phaawulos kan inni dubbatuuf sababa kanaatiif jechuudhaan waaqayyoon qulqullummaadhaan tajaajiluun waaqayyoon amanamummaadhaan tajaajiluun waaqayyoon gara isaatti dhufanii jaalalaan laphee dhugaa qabaatanii tajaajiluun gara isaatti nama dhiyeessa isaa wajjinis nama jiraachisan jechuudha. Kanaafidhaan tokkoffaa Tasalonqee boqonnaa 4 lakkoofsa 7 irratti maal jedhaan xuraa'ummaa otoo hin taane jechi kee yeroo hundumaa qulqullummaa qofaa qaba jedha. xuraa'ummaa otoo hin taane jechi kee yeroo hundumaa qulqullummaa qofaa qaba. Tasumaa yaa Waaqayyo gooftaa sibiraati xuraa'ummaan hin jiru sibiraati badiin hin jiru sibiraati balleessaan yakki hin jiru yakki garuu dhala namaa kana keessatti amaluma isaatiin dhalli namaa cubbuu keessatti kufee argama. Sababa kanaatiif qulqullaa'uudhaaf immoo gara keetti dhiyaachuun dirqamanii barbaachisa jedheetu ni dubbata. Gara Waaqayyootti dhiyaachuudhaaf immoo maaltu nu barbaachisa qulqullummaan nu barbaachisa jechuudha. Egaa yaa saba Waaqayyoo galaa keessan qopheeffadhaa jedheetu yeroo nutti dubbatutti gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos galaan kun galaa qopheeffachuu jechuun maal jechuusa jedhu kaayyoon inni jalqabaaf inni tokkummaan barnoota kanaa maalisa jedhu galaa dhugaa baatanii deemuudha. Galaan dhugaa inni jedhame kun immoo inni tokkoffaan laphee qulqulluu inni lammaffaan waaqayyoof amanamuu inni sadaffaan waaqayyoon filatamuu inni arfaffaan maalidha yoo jenne qulqullummaa dhaan jiraachuudha jechuudhaan qulqullummaa kanaan jiraanne fooniif dhiigasaa fudhanne gara isaatti deebine galaa dhugaa baanne saba kana kan ittiin tajaajilu biyya lafaa kana keessa annee kan ittiin jiraachuu dandeenyu waaqayyo galaa dhugaa keessa keenya laphee keenya irratti nuuf eegee jecha isaa isan dabarre qulqullaadhaan akka isaa wajjin jiraannuuf waaqayyo hunduma keenya nu gargaaruun kan nu barsiise kan nu gorse gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos galanniif ulfinni oqubaan maqaa isaaf haa ta'uun galanniif ulfinni waaqayyoof haa ta'uun.